akkanattis afaan keessan tuqna harka keessaniin dhufee gadda yoo qofaan isin dhufeellee Wantoonni isaan hojjetaa jiran maal fa'i jechuudhaan kutaa tokkoffaa qophii kanaa torbee darbe simbiraan ga'uu keenya ni yaadattu jennee abdanna. Maal reega har'a immoo kutaa lammaffaa fi isa xumuraa qabannee kunoo dhiyaanneetu kan jirru haga dhuma qophii keenyaatti nu waliin turan affeerraa kooti. Rakkoon Oromoo otoo addabaabayitti bahee hin mul'atiin jaarmaleen siyaasa Oromoo iddoo sanatti rakkoo sana walii galanii duubattis nagaaf tasgabbiin hawaasa gidduutti akka uumamu rakkoon olaantummaa seeraa kabachiisuuf illee walirratti duulura waliitiin akka hojjetamuu danda'u irratti yookaan immoo dorgommiin sun dorgommii yaadaanii fi dantaa Oromoo eegsisu akka ta'u irratti gaaddisni hooggansaa Oromoo sun hundaa'ee akkaataa sanaatiin akka hojjetamu kan eegamaa ture. Gaaddisni hooggansaa sun immoo akka isaan jedhan namoonni akka hoogganan bakka bu'an paartii badhaadhinaa riyaatuudhaan isaantu laafiseedha akka isaan jiran. Sun laafuun ammoo dhiibbaan hawaasarraatiin qaqqabsiisaa jiru argaa jira. Akka fooramiidhaa sirriidha garuu rakkoon Oromoo amma ta'e yookaan immoo rakkoon namuu ilaalcha addaa qabaatu malee achi jalatti hamma tokko hir'ataa waan jedhameefidha. Miira Itoophiyaa malee miira Oromiyaan jedhu balleessitaniittu. Oromoo han jedhu federalizimii maalummaa irratti hundaa'u hin barbaachisu jettanii. Miirri Oromummaa baduudhaaf ragaa maal qabdu? Ibsa isin kennitanidha. Badhaadhina jechuun maal jechuudha? Oromummaan barbaadnu kan jedha jira. Oromummaan barbaadnu kan jedha jira. Kanaa booda Oromiyaan diigamtu kan jedha jira. Sirni federalizimii diigamu kan jedha jira. Dhaaba maalummaa irratti hundaa'u hin barbaadnu biyya kana keessatti jedhanii hooggantoonni isaanii as bahanii ibsa kennanii. Amma carraan kooti natti fakkaate. Ifama sanatti deebinaa carraan kooti amma. Ani dhimma gaaddisa irratti dubbachuudhaan nuti amma maal seete gaaddisa muummee ministeeraa walitti qabeen turre deemanii kan addii bilisummaa Oromoo keessatti hin hirmaannu jedhanii muufii yeroo sanaatiif ibsa baasanii jechuudha. Hin hirmaanne kan jedhu jechuudha. Kanaaf muummeen ministeeraa pirezidaantiin Lammaa obbo Shimallis obbo Fiqaaduu Tasammaa eenyuyyuu walitti qabu. Mootummaatti kan kenname malee lakkii pirezidaantiin Lammaa malee walitti nuun qabu namni jechuuni nama siyaasaarraa namni waan akkasiin eegamu dhugaa isinitti maal. Namadha. Paartii kamiyyuu keessatti namni hin jijjiirama. Wal jijjiiraa deema. Hin dhufa. Hin darba. Paartiin institutionidha. Mootolaatti kenname itti gaaddisa. Isa immoo teessanii maaf hin filattare teessanii isin eeguun gaafattu hojjees. Jechuun amma kaafaawonis walitti dhufee taa'ee amma immoo hamma ammaatti isin dura gaggeesse amma immoo eenyuun waa gaggeessu maaliif hin jenne kan biraani maaliif isaan immoo ammutuma paartiin badhaadhinaa gaaddisa hin barbaadu ta'eeyyuu isaan immoo maaliif walitti dhufanii gaaddisa hundeessan yeroo hundumaa taa'anii maaliif mootummaatti bu'u. Mootummaan gaaddisa kana jalatti rakkoon ni furama yookaan immoo rakkoon Oromoodha akka itti ilaalamu haala mijeessa jedhamee imaanaan itti kenname gatee waan gaaddisa kana laafiseedha kan jedhamaa jiru. Inganne muummee ministeera waamee mariisiseera kunooti torban lama isa immoo hin gatanii kana caalaa akkamitti waajjira ofiitti waan mariisisaa torban lama ol gaa turre. Wanti sun kontiineesii torban lama itti fufuu danda'u qabaata. Atileetii yoo dheeratillee ji'a jaha guutuu ture yeroo akka tasaawwan sun hin jedhee yaadatetti qofa waamuun laaffisuudha malee jabeessuun mootummaa kunillee yeroo kenna Oromoodha jennee isaan kabajaarra malee waan salphataa guyyaa hojjetan hedduu arginu. Kana hundi olirra qabneeti qo'annoon gaaddisaallee bu'uurri gaaddisaa tokkollee maali kabajaa walitti haa qabnu waliin tuffannu argitanii nuti Oromoodha gara baraaniyyuu gaafii Oromoo deebisuuf deemaarra. Kanaaf gaafii Oromoo deebisuuf kanarratti akka waliin gufachiifne inni walitti dhufne. Malee bara hadhama burullee waggaa kudhanii shuggaa diddaa humnatu itti hubattanii kageeratan kun dhugaa isin hin ta'u. Hoomillee taana akkasuma jechuudha. Kun immoo yoom yeroo ammaa sulaata. Kaleessa akka hin jedhetti aktiivistii yeroo turtanitti uummata Oromoo akka bootanii akka waan haasoftanii haasaa turtanii hadha yoo miseensa taatan wanti jijjiiramaniif hin jiraatu. Atis Atas kaleessas borus kan siman ta'uu qabda. Oromoon kaleessa isinii haala mijeessaa jirra. Hadhallee Oromoo borullee Oromoo. Haala isinii mijeessaa jirra. Kanaaf kayaatu qabnu dantaa Oromootiif malee jarmaan hundi jarmaa waan ta'eef kanaaf laafa kan jenneef nuti yeroodhaan abdee tolgaa deemuun kun aangoo guddaa miti bara walii qabuudha. Waliin nu qabii abbaa nuu ta'e jedhame baay'ee kabajaadha barkun. Hooggansa Oromoo maaliif barbaachisa isa jedhu irratti
dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti waa waloo waliin qabnu waan waliin qabnu kana akkamitti fiixa baasna kan jedhu irratti mariin kan dhalchedha malee mootummaan dirqama ofitti fudhate yookiin immoo ODP'n dirqama ofitti fudhatee kan dhalche fedhii jaarmoota hundaatu hoggansa sana dhalche uume. Oggaa hoggansa sana uumummoo waan rakkoo qabxiin tokko keessaa rakkoon gidduutti dhalatu alan baafnu walii keenya gidduutti fixanna kan jedhu sanaaf rakkoo uummata Oromoo keessaas rakkoo jaarmaa gidduus asitti gaaddisa kanatti fixannaadha. Sanarraa kan ka'e maayii irratti eenyuun waa dursu ergi walii mallatteessinee booda ammas duraa irra caalaa waan garaagaraatiin jaarmoota wayyaa waan ta'aniif ODP'tti kenname jechaadha. Pirezidaantii Lammaa yeroo siin jechuudha. Akkasitti tun deebaa turuun hin dhaabbatu gidduutti jechaadha. Lofessa turtii keessa immoo Dooktar Abiy ofitti fudhate waan bareeda. Garuu fedhiin jaarmotaa maali? Isa gidduutti rakkoon hin dhalanne jechuu miti. Rakkooleen ni jiru. Silaatuu walitti dhiyaannee marii goone ni furanna ture. Ammas waliigala garuu akkantinitti amma harka Prime Ministerii jirti. Isatu sossoosuu danda'a. Isatu immoo akka inni jabaatu taasisuu danda'a. Kanaan ala immoo akka itti fufu kan taasisu tarmiin sun dhumeera yoo ta'e jaarmaa biratti dura ta'a hoggana jaarmaa biratti dabarsuudhaan soso'uu danda'a kan jedhu malee nuti baqee fi hin baqne kana achi keessatti gaaffii na gaafatanii turan. Hooggansi keessa waliin dabarsitanii nama akkas taa'anii waa'ee hooggansaa nu qomatanii turan sirriidha. Namni harki qabeenyi akkaataa filannoo sun dimokiraataadhaan filatame moo humnaan filatame moo taa'anii filataman moo han jedhamu sana ilaaluudha mana sana keessa. Akkamitti KFO'n hooggansa filatee isa jedhamu boordi filannoo taa'ee harka baasame abaluunaa ta'ee tarmiin filannoo manadha han jedhu biyya kana keessa hin jiru. Gara biraadhis hooggansi keenya hooggansa kamiyyuu wajjiniin dorgomee yoo biyya kana bulchuu hin danda'amu jedhamee fudhatame isseeyyuu dadhabaadhaan jedhisa. Hooggansa kamiyyuu wajjin isseeyyuu dadhabaadhaan namni kun nama hoogganuu hin danda'u biyya kana hoogganuu hin danda'u karaa hundaan kana godhuun nama waggaa 45 ol biyya kana tarmii meeqa qabsoo tortoraa biyya kanaa diiganii asgaan hooggansa yaraadhaan na'etu reelee sininillee han sinitti aangoo kennamee darbu abdii akkasii kutannoo akkasii namni summii nyaatee du'uu dhiisee namni waggaa meeqa mana hidhaa galee mana hidhaa sana irratti baduu dhiisee akkasitti miira amma sinitti taphattan miira har'a Oromoon asgaa'e kana fiduun hooggansoota kana fide waan ta'eefi warreen kun hunda'uun bira darbanii biyya kana bira darbanii waa guddaa gochuu danda'u otoo waan ta'e akkasitti otoo fudhatanii gaariidha. Kanammoo otoo finnee namni kun gahaadha moo gahaa miti deebii akka dargaggeessaatti moo ilaalle biyya kanatti baqatamaa jiru dargaggoota hedduu aktivistoota hedduu hayyoota hedduu maaliif yeroo sana biyyi kun baddeetti biyyi kun akkas taatetti tanii namoota ka'an kana keessa innaa kana ta'u hoogganti dargaggoota dubartoota hayyoota jijjiiramee jira har'a yoo ilaalta ta'e. Meega filannootti yeroo deemamaa jiru kana wanti Oromoo yaaddaa jiru paartiileen siyaasaa hundi warri morkataa Oromoo godinaatiin yookaan immoo gandaatiin qabdii qabatanii taa'aa jiru jedhamaa jirtu. Warri PP ammoo Oromoo gandaatiin qoodanii walitti buusaa jiru. Caasaa isaanii keessatti illee bulchiinsa isaanii keessatti rakkoon kun biiroolee Oromiyaa keessatti irra guddoodhaan babal'ataa jiraadha kan jedhamaa jiru. Haala kanaatiin rakkoo kaan immoo rakkoo hawaasni kun qabsaa tureetiif furuudhaaf hin deemamaa kanarratti maal jettu yeroo filannoodhaaf qophaa'aa jirtan kanarratti isin miraa kaanuu laattamedha.
filannoodhaaf dhiyaannee rakkoo beekamu jaarmaaleen Oromoo akkuma jedhametu walitti dhiyaatanii sagalee Oromoo walitti hidhee injifannoon argamuu danda'a. Saniifillee yaaliin garaagaraa gara keenyaan godhamaa ture. Ammallee Oromoos jaarmaalee lamaan kan wajjin marii gaggeessaa turre. Sadarkaa bakka wayiirra ga'ee Oromoos istaak maalirra ga'e ifumatti hawaasatti himuudhaaf maalirra ga'e bakka ammatti mariin sun hin cinne addaan. Marichi baay'ee amma Oromoos gara waggaa tokko hin ta'a maricha jalqabaan nuuf baa'uutu mari'achaa ture. Booddee sadarkaa irra geenyaan kafaa waliin dhufee nutti dabalame. Sadiin keenya marii gaarii gaggeessaa turre. Olmost isteejiin dura jiru malee isteejii filannoo kanarra jira. Hawaasni isin tokko taatanii fuula tokkootiin dorgommii dhiyaattu jedhee eegu. Hawaasni necessarily eeguu hin qabaatu. Necessarily eeguu hin qabaatu. Maaliif jalqaba yoo reef kaaseeraanii dhimma kana. Paartileen jalqaba wanti paartilee walitti fidee dantaa Oromootiin dantaa Oromoo dantaa paartii ol ta'uu hubannee walitti dhufuu qabna. Sanirra dabarree immoo walqixxummaa paartii gidduu jiru ilaaluu danda'uu dirqama qabna. Dantaa Oromoo irratti walii galtee gahaa qabna. Akkuma jennu dantaa Oromootti dabalatan dantaaleen namoota dantaaleen jaarmoota rakkoo uumuu danda'u. Ta'us garuu dantaa ofii ofirraa hir'isaniiti dantaa Oromoo tursiisuun barbaachisaadha. Inni asaaminti fudhannee gargar deemnee jira. Tarii isarratti walii gallee itti fufuu dandeenya. Haalli itti waliin turgu inni illee gamtaadha malee tokko ta'uu miti necessarily. Tokko ta'uu walitti bakkuu yookiin mirji gochuu tatasee biyya kanaallee waan jedhu jira. Amma as keessatti imaammanni keessan kaayyoon isin Oromoodhaaf yookaan immoo rakkoo Oromoo furuudhaaf qabdan wal fakkaataadha. Taanaan Oromoo hunda birattis rakkoon Oromoo walqixa akka furamu qabsoofta taanaan tokko taatanii jaarmaa tokkootiin sochootanii mootummaa wajjin itti dorgomtanii irratti illee dhiibbaa uumtanii injifannoo keessan hawaasaa mirkaneessuu maaltu sin dhoowwadha. Amma kan jedhaman fakkeenyaaf akka Paabaawwatti sikkoo mandoo qabatee socho'aa jira jedhamaa jirtuni. Kan duulli kun baay'ee kabaname mootummaan mootummaatti dabalataan paartiilee Oromoo kan biraatiin illee waan jedhame kun garuu soba waan dhugaarraa fakkaate. Paartiileen Oromoo amma paartiilee Oromootti kan jedhan baay'ee isaanii afaan Oromoo haasa'u malee baay'een isaanii akkuma warra Itoophiyaan hin diigamte jedhee haasa'u kanatti. Yoo fudhanne abbaan nuuf beeka dhagee sitti maaliif kan jennu nuti federaalizimiin bulchaarra. Federaalizimiin sadarkaa naannoo qofatti nafu. Federalizimiin sagantaa kenna kun. Federalizimiin biyya keessa saba sablammoota walqixxummaan jiraachuu qabu. Walqixxummaa kana darbee mirga ofii bulchuu saba sablammoota mirkanaa'uu qaba jenneen mirga ofii bulchuu Oromoo walii haa gandaatti federalizimiin mirkanaa'eetiin ofii bulchuu qaba. Jennee sagantaa keenya keessa ibsina. Yoo kana jennu dhalataan namni Wallaggaa nama isaa ta'u of keessaa filachuu qaba. Namni Shawaas akkasuma namni Harargees akkasuma namni Arsiis akkasuma. Kan jennu mirga ofii bulchuu kun akkanatti mirkanaa'a. Nama biraa ka poostaan asii ergamuuf ka jiddu galeessarraa itti ramadamu waga'anaatti kun ta'uu hin qabaatu. Kan jennu kana guddinaan qooddanii Oromoo jedhanii haasa'u. Oromoon ofiifuu mirga bulchuu hojjiddutti wal dhoorge. Ofiifuu walqixxummaa wal dhoorgate jara wajjin garaagarummaa qabaatu. Kana ka jenneef illee nuti sagantaan paartii kennaa mirga ofii bulchuu haga naannoo qofatti hin dhaabatu. Naannoo gad darbee haga gandaatti ofii bulchuu danda'uu qabaanna. Kun immoo Oromoo Wallaggatti Oromoon jabaan caasaa jabaan ijaaramuu qaba. Arsitti Oromoon jabaan caasaa jabaan ijaaramuu qaba. Gujiinis Booraanis akkasumatti ijaaramuu qaba. Indoon gosti Oromoo tokko baay'ee mootummaa bulchuu keessa ilaalaa paartiilee garaagaraa keessa ilaaltu gosti Oromoo tokko mulu ekskluud ta'anii jiru. Gosa Oromoo biraatti murteessu jira. Fakkeenya Asalii hunda keessa ilaalama Asalii iddoo keessatti fakkeenya amma Booraan hodhu Gujii hodhu paartiilee keessatti kootu naannoo keenyatti amma paartiilee tokko keessa hin jira. Harargee fa'aa maal gargaara fudhu caasaalee tokko gosni Oromoo baay'eedha isaan keessatti dantaa isaanii akka Oromoon biraa murteessutti yaadama. Kun immoo Oromoo hoggansa Oromoo keessatti Oromoon marti haa jiraatu. Oromoon bakka hundatti haa ijaaramu bakka hundatti haa jabaatu jechuun Oromoo qoodu miti. Oromoo jabeessuudha. Sikkoo mandoo kana billee caasaa keenya paartii keenya sikkoo mandootti limiit gochuu hin danda'an yoo biyyu taana. Nuti caasaan keenya Jimman jirra, Iluu Baaboor jirra,
Gujii jira, Boorana jira, Harargee jira, Arsii jira, Shawaa jira, hunda isaa. Laggoo. Wallagga qofa dhimma nageenyaatiif dhaquu dadhabne.